Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokkotti ni amanna. Ameen. Galatan siif qaba. Uumama gaafumtu gosa gosaan qoqqooddee, isaan kaan dubbattee kaanis immoo yaaddee, ana garuu harka keenna boccee hafuura naaf laattee na gooteetta jabaa, mootii uumamtoota taasistee na uumte galatan siif qaba. Isa kana nyaadhu, kanas hin nyaatin jechuun na dhorkite, akka abbaan ilma gorsutti mootii koo na gorsite. Homaanatti hin hir'isne guuttee alaaf mana koo, galatan siif qaba firaafirkoo dhugaa koo. Guuttee kan naaf kennite hir'unatti fakkaateen gorsa kee diigee ba'e, miilladheen karaatti hafe yeroos qullaanan ta'e. Na waamtee na barbaadde faana miilla koo dhooftee, na fayyisuudhaaf dhufte hoolota kee kaan dhiistee. Bakka namni hin jirre galma loonitti ol seentee dhalatteetta durbarraa, galatan siif qaba guyyaa lakkooftee dhuftee na furteetta du'arraa. Maqaa kiyya jijjiiree kan diinni ittiin na waamu garbummaan irraa haqxe, kophee miilla kee hiikuun goonka kan isaaf hin malle gara Yohaannis dhaqxee. Galaanichi Yordaanos yeroo ati cuuphamtu ulfina keef kirkiree, galatan siif qaba xalayaa garbummaa koo yaa mootii sitti ciree. Cubbuun hani hojjedhe tokko lamaan lakkooftee na qulqulleessuuf jettee, diinaara 30tti duuka bu'oota keessaa Yihudaan gurguramte. Qacceen sitti ciccitee akka affeellii moosee dirri kee ni qunca'e, miilli kee na barbaachaaf addunyaarra naanna'a barruunsaa luqqa'e. Harki biyyoo laaffisee xaxxafee ana uume, mismaarat gubbaa jira. Galatan siif qaba waa'een jaalala keetii dubbuun hin dhumu narraa. Namaaf bineensan jettu uumama hunda kan soortu har'a fannootti ol baate, bishaan coba barbaaddu kan garaa laafu dhabdee hadhooftoo baafamte. Akka bishaan burqitu dhiigni kee asii ol danfee qaamni kee hin mul'atu, galatan siif qaba yakki kiyya baay'ateef jaalalli kee hin hir'atu. Qarri qoree gonfamte, eeboo qarrisaa tole fakkaata qara bahee, akkamiin na jaallatteet qaamni kee kana hunda uumaa koo danda'e. Galatan siif qaba. Nyaadhee kanan si gane nyaachistee na fayyisuuf fannoo irratti gidirfamte, lubbuu koo dheebuu baasuuf cinaacha kee gubbaa heeboodhaan waraanamte. Ni geesse yeroon suni aduun ifa dhofkatte addunyaan dukkanaa'e, ulfina siif qabaniif golgaawwan tatarsa'uun urjiin samii harca'e. Hawaalonni diigamuun kan du'aan du'aa ka'e, yeroo lafti baqaqu uumamnis girgir taa'e. Hamma urjiiwwan samii qalbii si baruu dhabne ni taane gara jabaa, kan du'aan du'a jeeste galatan siif qaba. Halkaniif guyyaa 3 awwaala keessa turte, awwaala diigdee ba'uun du'a jalaa na furte. Kabaja keen ol baatee mancaaste maree jibbaa, kan jaalalaa ijaarte galatan siif qaba. Ammas dhukkubsadhee yoon ciise yoon ta'ellee dadhabaa, kan na fayyisus si'i galatan siif qaba. Ijji kiyya yoo jaame argus yoon dhabe ifa, miilla naaf kenniteetta garmana kee nan dhufa. Fira naaf yaadu dhabee yoon uffadhe bututaa, qaamni itti uffadhu nagaadha siif galata. Dafqi kiyya coccobee uffata koo tortorsee yoon dhabes gatiin dafqe, humna koo xururfadhu baadhee dhagaa fi dhoqqee. Lafee kiyyallee qorqee yaanni xuuxeen na fixu, tabbaaf laga utaalee yoon dhabe garan lixu. Galata kee uumaa koo tokko osoo nan bisiin dafqa koo kan irreegdu, kufee akkan hin cabne hamaarraa kan na eegdu. Waan nyaadhuuf dhugu dhabee mandararra shawwisee harka namaa kajeelu, godoon koollee jijjigee aduuf roobni dabaree eeggatee na affeelu. Qaamni koo mana ta'uun jiraanii fi tafki, akka lafa kootichaan babbaqaqu arki. Simbirroota samiitii kan kennituuf soorata, qooqee aduwwaa hin bulle Iyyesuus siif galata. Rakkoon gadi na tumu akka bofa daggalaa, gadadoon natti cimee na hiriirsisu teellaa. Galata dhagalaan koo galatoomi mootii koo galatoomi yaa uumaa, kan gatii nan gaafanne waan naaf goote hundumaa. Akka galaana guutee haadan bali'u galanni afaan kootii, qabaadhee siif hin galchu duwwaadha godhoon kootii. Akka galaana guutee haadan bali'u galanni afaan kootii, himimmaan koo coccobee fuula kiyya haadhiqu galata keef yaa mootii. Galanni Waaqayyoof haa ta'u deessoo haadhasaaf ulfaataa fannoosaaf hanga bara baraatti. Ameen.